Akkam jirtu daawwattoota keenya oduu qabannee dhiyaanneerraa oduu har'aa waliin an Alamaayyoo Qannaati. Naannoo Oromiyaa keessatti leenjiin siyaasaa mootummaa Itiyoophiyaatiin barattoota mana barumsaa sadarkaa lammaffaaf kennamaa jiru wayitatti fufee jiru kanatti barattoonni leenjiin kun yeroo barnoota isaanii fudhachaa waan jiruuf komee dhageessisaa jiraachuu Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himan. Gama biraatiin Yuunivarsiitii Ambootti barattoonni dhimma maaster pilaanii Finfinnee mormuu isaaniitiif mootummaan tarkaanfii hidhaa irratti fudhate akka hiikaman barattoonni leenjiirra jiran gaafachaa jiru. Gabaasa dabalataa Usmaan Ukkumee qindeeffateera. Leenjiin siyaasaa mootummaa biyya bulchaa jiruun barattoota mana barumsaa sadarkaa lammaffaaf kennamaa jirutti darbe jalqabee jira. Akka maddeen keenya jedhanitti barattoonni mana barumsaa sadarkaa lammaffaa akkuma leenjii barattoota yuunivarsiitii marsaa tokkoffaa fi lammaffaa gaafilee wal fakkaatan kaasaa jiru. Gaafilee barattoonni kun kaasaa jiran keessaa dhimmi ijoonis waa'ee maaster pilaanii Finfinnee yoo ta'u, barattoonni kanaan duraa gaafilee wal fakkaatan kaasuu isaaniitiin mootummaan tarkaanfiidhaa irratti fudhatellee akka hiikaman gaafatan. Dhimma kana ilaalchisee barataan yuunivarsiitii Amboo nuti dubbisne akka nu himetti barattoonni leenjii gubbaa jiran gaafii maaster pilaanii Finfinnee kaasan qofaaf yeroo ammaa humna tikaa mootummaatiin doorsifamaa jiraachuu ifa godhee jira. Haalli yuunivarsiitii Amboo akkuma beekamu neetworkii isaanii kalleessaa qabanii balleessanii jiru kun waan rakkachaa jirra yeroo ammaa kanatti walgahii mana barumsa sadarkaa lammaffaa fi barsiisota yuunivarsiitiidha walitti qabanii teessaa jiru. Haa ta'u malee ammas wanti ka'amaa jiru gaaffiin kanaan dura irratti hidhamaa turanii dhimma maaster pilaanii ijoolleen barattoonni gaafachaa jiru barsiisonni gaafachaa jiru akkuma mala isaanii doorsisa irratti kan hundaa'edha yeroo ammaa kana. Barataan kun akka jedhutti dhimma siyaasaa mootummaa barachuu malee leenjii kanarraa faayidaa addaa hin arganne jechuun barattoonni mormii dhageessisuu isaanii barataan kun nu himeera. Barattoonni mana barumsichaa akkuma walgahii eegalatiin gaaffii isaanii bifa hiyyannootiin kan wal qabatee gaaffii qabxii 11 kan qabu bulchiinsa mana barumsaa sanatti dhiyeeffatanii sanumaatiin kaa'amee naasuu guddaarra kan ka'e mooraa keessatti eegumsa guddaa cimsanii barattoonni sanumaan dallananiif kan mooraa mana barumsaa keessaa gadi gadhiisanii. Haa ta'u malee yeroo ammaa kanatti doorsisa guddaa irratti argamaa jira barattoota. Gaaffiin keenya nuuf haa deebi'u, gaaffiin dhimma maaster pilaanii nuuf irratti xiyyeeffatamuu qaba. Poorshiin barnootaallee nuuf dhumuun qabu waan ta'eef hatattamaan walgahiin kun nurraa dhaabatee gara barumsaatti galuu qabna jedhaniitu barattoonni kan lolamaa jiran. Barattoonni mooraa mana barumsaa sanaa kaleessa sa'aatii booda gadhiisanii gaafa ba'anii sanumaan booda neetworkiilee magaalaa irraa kan amma ammatti balleessanii kan jiran. Itti dabaluunis qondaalonni leenjii kennan barattoota gargar qooduudhaan leenjii kana kennaa fi akka jiran barataan kun eereera. Barattoota humnaan walitti qabanii ammallee kutaa akka ijoolleen kutaa daree keessatti baratanitti malee akka bifa walgahiitti qoodanii kutaa barattoota kutaa 9 kutaa 10 kutaa 12 kophaatti isaanii yoo akka isaan humna godhan kanallee gaaffii barattoonni irratti godhatan sana maaliif iddoo tokko hin teenyu galma mana barumsaa keessatti walgahiin kun maaf hin ta'amu jennaan kun qajeelcha mataa keenyaati malee kun hin galchu kan jedhanii deebii dhiyeessaniif maaliif kun jennaan immoo humna ijoollee dhowwuudhaaf akka ijoolleen humna godhatanii gaaffii isaanii hin gaafanneef kan isaan adda. Dhimma kana qulqulleeffachuuf gara yuunivarsiitii Ambootti bilbilus itti milkoomne. Hawaasni Oromoo biyya Noorweey magaalaa Bergen jiraatan ayyaana Irreechaa fulbaana 27 bara 2014 kabajatanii oolan. Dura ta'an koree Irreechaa obbo Asnaaqee Irkoo akka Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti manichi ayyaanichi haroo Tulluu Guddichaa Filooy Baanee irratti kabajamee ooleera. Lalisee Kaasa'uun gabaasa dabalataa qabdi. Sirna ayyaana Irreechaa hawaasi Oromoo biyya Noorweey magaalaa Bergen kabajatan kanarratti hawaasni Oromoo biyyoota ollaa kan akka Siwiidin, Deenmaarkii fi magaalota Noorweey biroo keessaa irratti hirmaataniiru. Sirna kana irrattis sirba aadaa, shubbisaa fi daawwiin adda addaa kan dhiyaatan yoo ta'u, sagantaaleen kun haalaan kan qalbii hawaasichaa hawwatan ta'uu maddeen Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himaniiru. Sirna kanaan boodas hayyootaa fi maanguddoota Oromoo naannoo jiraataniin maalummaa Irreechaa irratti barumsi bal'aan akka laatamee fi dhimmoota hawaasa Oromoo ilaallatan biroo irrattis akka mari'atame beekameera. Qophii addaa kanarrattis mucaan umuriin ganna 9 yaanni kee Waaqshum jedhamtu kaka'umsa isheen kennaa isheen dhiyeessite caalbaasiif dhiyaatee maallaqa biyya Noorweey
kiroonaa 916tti gurgurame gumaacha Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif oolchiteetti. Akkasumas hawaasni Oromoo naannoo Berganitti argamu karaa isaanii danda'ame hundaan Oromiyaa Miidiyaa Neetwork cina dhaabbachuun gumaacha isaanirraa eegamu akka ba'an waadaa galaniiru. Haaluma kanaan sirna ayyaana Irreechaa kun aga galgalaatti haala ho'aan kabajatanii kan oolan ta'uu beekameera. Sagantaa Berganitti qophaa'e kana waraabanii kan nuuf ergan obbo Waakshuum Baacaati. Erga hundeeffamee waggaa 25ffaa kan lakkoofsise jaarmiyaan hawaasa Oromoo Washington DC hundeeffama waggaa 25ffaa isaa kabajachuuf qophii xumurachuu isaanii durataan jaarmiyaa hawaasa Oromoo Washington DC Dr. Dastaa Yaabasaa himan. Sirna kabajaa hundeeffama waggaa 25ffaa jaarmiyaa hawaasa Oromoo Washington DC kanarratti hawaasni Oromoo Ameerikaa kaabaa keessa jiraatanii fi firoottan hawaasa Oromoo akka affeeramanillee dubbataniiru. Abdii Fiixee gabaasa dabalataa qindeeffateera. Hawaasa Oromoo kaaba Ameerikaa keessa jiraataniif akkasumas firoottan hawaasa Oromoo kan ta'an hundi guyyaa kabaja hundeeffama waggaa 25ffaa kanarratti akka argamaniif waamicha dhiyeessuu isaanii kan nu himan dura ta'an boordii hawaasa Oromoo Washington DC Dr. Dastaa Yaabasaa keessummoota keenya guyyaa kana gamana dhufan haala gaariin keessummeessuuf erga qophii eegalle baatii 2 geenyee jirraa jedhani. Hundeeffama isaarraa kaasee jaarmiyaan hawaasa Oromoo Washington DC uummata Oromoo magaalattii fi naannawaa ishee jiraatan bifa adda addaan kan tajaajilaa jiru ta'uu kan nu himan Dr. Dastaa Yaabasaa tajaajila jaarmiyaan hawaasa Oromoo Washington DC kennaa jiru keessaas maqaa dhahanii jiran. Tajaajila guguddaa kennaa ture. Isaan keessatti yoo fudhannee immigreeshin sappoortii namoota biyya taa'uu dadhabanii biyya alaatti deeman keessumaa gara DC fi naannoo dhufan kanaa fi gargaarsa kennuu, waa'ee aadaa barsiisuu, waa'ee biyya kanaa jireenya biyya kanaa maal akka ta'e akkamitti akka jireenya biyya kanaa wajjin wal sifatanii deemuu akka danda'an barsiisuu irratti roolii guddaa taphachaa akka turamedha. Dhiibbaa qabiyyee mirga uummata Oromoo irratti mootummaa Itiyoophiyaatiin gahaa tureef jiru mormuudhaan hiriira mormii gurguddaa geggeessaa turuu isaanii Dr. Dastaa Yaabasaa nuu himanii keessumaa ji'a eebilaa darberraa kaasee tarkaanfii ajjeechaa hidhaa fi dararaa adda addaa barattoota Oromoo irra ga'e mormuun akkuma hawaasa Oromoo biyyoota biroo jaarmiyaan hawaasa Oromoo Washington DCs hiriira seena qabeessa geggeessuusaa Dr. Dastaa Yaabasaa nu himanii jirani. Waan guguddaan keessatti kan hojjetamaa turan keessaa egaa biyyatti namoonni baay'een rakkina guddaa keessa akka jiranidha. Mirgi Oromoo dhiitamee jira. Oromoonni baay'een hidhamaadha jiru, du'aa jiru, inni kaan gara dhaqameeyyuu dhabamaa jira. Namoota Oromoota biyyatti rakkina akkasii irra ga'e kanaaf sagalee ta'uudhaan iddoo adda addaatti deemanii rakkina Oromoo himuudhaan fallisaa akka argamu waan guguddaatu godhamaa ture. Washington DC fi naannoo ishee Oromooti 10,000 ol jiraachuu malu kan jedhan Dr. Dastaa Yaabasaa teessoo mootummaa Ameerikaa kan taate Washington DC keessatti gargaarsa uummata Oromootiin mana hawaasaa bitachuu isaanii nu himanii mana kana keessattis Oromoota biyyarraa dhufaniif leenjii kompiitaraa akka kennaniif akkasumas Oromooti qophiilee dhuunfaa adda addaa qaban mana hawaasaa kana keessatti akka dhimma ba'aa jiran dubbatanii jirani. Mana kana kan bitan uummata Oromoo waan ta'aniif kan itti tajaajilamus uummatuma keenyaa jedhan Dr. Dastaa Yaabasaa. Waggaa 25ffaa kana waggaa kabajnu kan nuti ilaallu maadha. Hawaasni Oromoo kuni attamitti uumame, eenyutu uume, rakkina attamii keessa darbanii kan jedhu agarsiisna. Achirraa dhufanii immoo mana har'a hawaasni Oromoo Washington DC qabu kana attamitti kan uumamuu danda'e, attamitti bitamee maaltu ture isa jedhu si hin tuttuqna. Egaa mana hawaasa Oromoo Washington DC jiru kana kan bites kanadha jiraachisaa jirus uummata Oromoo Washington DC fi naannoo ishee jiranii ammas isaan jiraachaa jira. Manni kuni Washington DC capital city USA kan taate keessa jira.
tajaajilli manni kun uummataaf kennu guddaadha. Waan baay'eetu keessatti godhama. Manni kun kan uummataati. Walgahii ijoollee barumsa xumuranii giraajuweeshinii keessatti godhatu, walgahii adda addaatu keessatti godhamaa jira. Tajaajila guddaadha uummata hundumaaf kennaa jira manni kuni. Akka Dr. Dastaa Yaabasaa nu himanitti jaarmiyaan hawaasa Oromoo waggoota muraasaa as daran jabaachaatti jira. Keessumaa hirmaannaan dargaggootaa kan hedduu nama gammachiisu ta'u nu himanii inni kun ammoo hariiroo jaarmiyaan hawaasa Oromoo dhaabbata amantiilee Oromoo naannolee sana jiran waliin qaban jabaa ta'uun akka hundumtuu jaarmiyaa hawaasaa kana keessaa ga'ee qabaatu taasisee jira jedhan. Uummata kana akka gaaffii dura na gaafattetti yoggaa ilaallu gara 10,000tu jira. Hundumtuu walitti dhufee hawaasa kana jalatti wal qabamee jira jechuun baay'ee rakkisaadha. Garuu kun hundumtuu kan inni ta'uu danda'e yeroo ammaa kanatti yeroo darbee gara caalu gara waggaa lamaatii jalqabnee uummatni Oromoo karaa eessaatti kan inni jiru maal jedhanii jira maaliif 10,000 kan ta'an Oromoonni jiru garuu baay'een isaanii bira geenyerraa dhufaniiru kan jedhurraa kaanee tokkoffaan kan jalqabne cherchii wayin immoo amantii kiristaanaa warra qabanii naannoo Washington DC duwwaa gara 6tu jira. 6 kana namoota hirannee dhaquudhaan wal barsiisuudhaan namoonni karaa adda addaa wal bira dhaabannee uummata keenyaaf hojjechuun akka sarra jiru akka qooda fudhatan hawaasa Oromoo boordii keessatti iddoo hunduma ja'anuttuu ramaduudhaan warra achitti akka dhaqanii dubbatan warra amantii gaggeessan kan wajjiniin haasaa akka haasofnu goone keessaa gara caaluu namoonni jaarsoliin dhageettii qaban akka dhaqan goone irra deemnee wajjin haasofnee baay'ee walitti dhufeenya guddaadha qabna. Xumurarrattis walitti dhufeenyi jaarmiyaa hawaasa Oromoo Washington DC qaamota mootummaa fi bulchiinsa Washington DC waliin qabu yeroodhaa gara yerootti jabaachaa deemuu erga nuu himanii booda dhimmoota fayyaa hawaasaa ilaalchisee bulchiinsa Washington DC irraas deeggarsa maallaqaa akka argatanii fi sanaanis dhimma nageenya hawaasaa irratti akka hojjechaa jiran nuu himaniiru. Jaarmiyaan kun onkololeessa 12 bara 2014 East Randolph irratti kan argamu Southern Asian Seventh Day galma waldaa warra Adventistii keessatti waaree booda sa'a 6 eegale hundeeffama waggaa 25ffaasaa kabajachuuf deema. Koreen qindeessituu deeggarsa uummataa OMN kan magaalaa Riyaad Oromiyaa Miidiyaa Neetwork maallaqaan akka gargaaran hawaasa Oromoo magaalaa Riyaad jiraatuuf waamicha dhiyeessa. Ayyaana Eid al-Adhaa yookaan Arafaa sababeeffachuudhaan sagalee keessan kan ta'e Oromiyaa Miidiyaa Neetwork maallaqaan gargaaruuf qophii bashannanaa tokko magaalaa Riyaaditti qopheessinee jirra. Qophiin kun gaafa onkololeessa 5 bara 2014 guyyaa Iida lammaffaa oollee galgala sa'a 6 iddoo Istraa Aliyanaayibaa Makaraaj 18 jedhamutti taasifama. Hawaasni Oromoo magaalaa Riyaad hundinuu qophii kanarratti argamtanii OMN maallaqaan akka deeggartan kabajaan isin waammanna. Qophiin tumsa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif sonaa'e kun bashannansiisaadha. Affeerraan irbaataallee ni jira. Koottaa hirmaadhaa. Iida keenya miidiyaa keenya OMN wajjiniin haa dabarsinu. Koree qindeessituu deeggarsa uummataa OMN kan magaalaa Riyaad. Mariin mootummaa Sudaan Kibbaa fi finciltoota gidduutti jaarsummaa Igaadiin magaalaa Finfinneetti taa'amaa ture gara Keeniyaa Naayiroobiitti akka geeddaramu mootummaan Sudaan Kibbaa gaafate. Ministeerri beeksisaaf quunnamtii Sudaan Kibbaa akka himanitti biyyi isaanii marii jaarsummaa Igaadiin magaalaa Finfinneetti taa'amaa ture ittiin gammanne. Lalisee Kaasa'uun gabaasa dabalataa qindeeffatteetti. Jilli Jeneraala Sudaan Kibbaa duraanii Laazuree Saambiyaaminiin durfamu bakki mariin kun itti taa'amu Finfinneerraa gara Keeniyaa Naayiroobiitti akka jijjiiramu gaafatan. Jilli Sudaan Kibbaa akka ibsanitti namoonni jaarsummaa Finfinneetti taa'amee ture mariisisan muuxannoo kan hin qabnee fi fedhii namoota biroo nurratti fe'uu barbaadu jechuu isaanii maddi oduu Keeniyaa Capital News jedhamu gabaaseera. Keeniyaan nuuf giddugaleessa keenya nuti kan barbaannu bu'aa biyyoota biroo osoo hin taane faayidaa ummata keenya faana deemna jedhan. Ministeerri beeksisa Sudaan Kibbaa akka dubbatanitti
humnoonni mootummaa Sudaan Kibbaa kuffisuu barbaadan karaa marii kanaa osoo hin ta'in mala biraa barbaaddachuu qabu jedhan. Qondaaltonni Sudaan Kibbaa mariisistoota Igaad irraa akka amantaa dhaban kan isaan taasise ifatti waan beeksisan hin qaban. Dhimma kana irratti gama mootummaa Itoophiyaatiinis ta'ee gama Igaadiin ibsi hin kennamne. Mariin kun mootummaa Sudaan Kibbaa fi finciltoota gidduutti Itoophiyaa keessatti marsaa ja'an akka ta'amee ture ni yaadatama. Yeroo Chaayinaan waggaa 65ffaa hundeeffama paartii Kooministii Chaayinaa kabajachaa jirtu kanatti Hongi Kongi keessatti lammiileen dimokiraasii feena jechuun mormii dhageessaa jiru. Ayyaana biyyaalessaa 65ffaa Chaayinaa sababeeffachuun Hongi Kongi keessatti namoonni 1000 lakkaa'aman mormii dimokiraasii barbaanna jedhutti makamanii jiru. Guutummaa gabaasa kanaa akka ta'utti dhiyaata. Mormitoonni Hongi Kongi hiriira bahan filannoo bulchitoota bara 2017 geggeeffamuuf akka Chaayinaan kaadhimamtoota ishee hin hirmaachifne gaafatan. Bulchaan Hongi Kong Siyaalung sirna alaabaa yaabsisuu irratti dubbii dubbataniin adeemsa filannoo Chaayinaan baastee akka deeggaran yoo gaafatanis hiriirtonni kun jecha garaagaraa dubbachuun itti qoosaniiru. Qindeessaan mormii barattoota Hongi Kong akka dubbatanitti bulchaan Hongi Kong Siyaalung kamisa dhufu aangoo gadi dhiisan yoo ta'e gamoowwan mootummaa to'achuu dandeenya jechuun dubbatan. Hoogganaan Federeeshinii Barattoota Hongi Kong Lester Shum erga barattootatti gaazii nama himanessu bittimsanii booda hooggantoota Hongi Kong waliin yeroon itti mari'annu hin jiru jechuun riippoorterootatti himan. Nuti hooggantoota Hongi Kong waliin osoo hin taane mootummaa giddugaleessaa Chaayinaa waliin dubbachuu barbaanna. Bulchaan Hongi Kong duraanii Chris Patten akka BBC'tti himanitti haalattiin jijjiiramni dimokiraasii dhufu irratti mari'achuuf yeroon kennamuu akka qabu dubbatu. Namoonni Hongi Kong mootummaa Chaayinaa mormuun hiriira ba'an kunneen barattoota paartilee garaagaraa fi namoota tarkaanfii poolisii biyyattii fudhatanitti aaranidha. Hanga mootummaan Chaayinaa gaaffii hiriirtotaa kanan deebisnetti mormiin kun guutummaa Hongi Kong akka wal ga'uu danda'u hundeessaan paartii Occupy Central jedhamu Chan Chin-man himaniiru. Hanga ammaatti gama mootummaa Chaayinaatiin deebiin gahaan yoo kennamuu baates pirezidaantiin biyyattii Jinping akka paartii isaanii Koominist paartiitti himanitti biyyattiin nagaaf tasgabbii fi misooma Hongi Kongiif waardiyaa dhaabbatti jechuun isaanii BBC'f Xinhuaan gabaasaniiru. Dhukkubsataan mallattoon Iboolaa irratti mul'ate magaalaa Daalaas hospitaala Presbyterian keessatti vaayirasii Iboolaa ta'a jedhamee shakkamee ture qorannoo amma baheen dhukkubichi Iboolaa ta'uunsaa mirkanaa'e. Namni vaayirasiin Iboolaa irratti mul'ate kun fulbaana 26 bara 2014 dhukkubsachuun wayita gara kutaa hatattamaa hospitaalichaa seenuu Iboolaa qabaachuusaa hin beekamne ture. Namni kun torban lamaan dura biyya weerarri Iboolaa daran itti hammaate Laayibeeriyaa irraa dhufuusaa CNN gabaasee jira. Ameerikaatti wiirtuun dhukkuboota daddarboo ittisuu kan CDC jedhamu har'arraa kaasee hospitaalonni fi bakkeewwan wal'aansaa kamiyyuu utuu dhukkubsattoota wal'aanuun jalqabin dura akka seenaa isaanii gaafataniif akeekkachiisa kennee jira. Oromiyaa Miidiyaa Neetwork yookaan OMN maallaqaan gargaaruuf waamicha Oromootaa fi firoottan Oromoo San Francisco Bay jiraniif dhiyaate. OMN lammiilee Oromiyaa, Itoophiyaa, Gaanfa Afrikaa fi biyyoota giddugala bahaa keessa jiraniif odeeffannoo wayitawaa fi qophiilee barsiisaa ta'an toora saatalaayitii televiziyooniitiin sa'a 24 guutuu tamsaasaa jira. Qophiilee OMN gama Zeenoo Reediyoo, YouTube, marsaa OMN fi toora sabaa himaa hawaasaatiin tamsaasuunis ciminaan itti fufee jira. OMN deeggarsa lammiilee keenyaan hundee qabatee jira. Hundeensaa kun immoo daran jabaatee akka leelisu gargaarsi hawaasa keenyaa ciminaan itti fufuu qaba. Eeyyee dameen qindeessituu deeggarsa uummataa Oromiyaa Miidiyaa Neetwork sochii tumsa uummataa qindeessuu kana bal'inaan karoorfatee hojii eegalee jira. Haaluma kanaan warra magaalaa San Francisco Bay fi naannoo jiraniif qophiin tumsa OMN gaafa onkololeessa 4 bara 2014 waaree booda sa'a 3 irratti gaggeeffama. Iddoon qophiin tumsa OMN itti qophaa'e 100 Hacienda Avenue, San Lorenzo, California 94580 dha. Uummata sagalee dhoowwatameef sagalee ta'aa kan jiru OMN gargaaruuf hawaasni keenyaa fi firoottan Oromoo San Francisco Bay fi Andaara jiraatu qophii kanarraa akka nafne abdii guddaa qabna. Damee qindeessituu deeggarsa uummataa Oromiyaa Miidiyaa Neetwork. Egaa daawwattoota keenyaa oduu har'aaf qopheeffanne asuma irratti xumurraa qophiilee Oromiyaa Miidiyaa Neetwork kan waliin turtii gaarii.